dhagee haa sa jireenya kana wayin an qaaleesse mootummaa qaaleessee misa. Mootummaan qaalessitu mootummaan na fuudhe siin na fuudhe. Obboleettii tiyya. Namni takka siin jaaladha siin fadha jee yoo si cinqe. Callaa liqii gaafadhu. San boodi karaa ati baateen ba'uu inni. Akkuma namni maraataan fayyaa biratti maraataa jedhamu, namni fayyaanis maraataa biratti maraataadha jedhama malee fayyaan jedhamu. Tokkoo fi tokko damma rifeetu ida'e. Qaroo leeqinni kun fuunii kottu haa. Ayyee nin dhufa. Ayyee ayyee. Rafooni kaa. Zarruka zarrike zarrike zarrike. Abluka abluka abluka. Akkami dhagee qabdu fayyaa. Maali baddee hoo? Ajaa'iba. Liquman taheen. Awoo laaqana ajaa'ibaa si biratti ulfaasa. Qaroo leeqinni kun fuunii kottu haa. Ayyee nin dhufa. Ay zarruu kuban qabdu akka manni keenya cabee lichini godhu jiran akka daleetuun qoomaa seente akka ummaan kee qara biyyaa kutte akka istoomni gubate kuban qabdu. Maali ati ishee duubu rabbi sun. Beekaa akka habiibii kiyya laaqana hin qabnu waan si bira deema haa hundi. Ay maal na bira deessa? An dhabeeti. Bakka zarroo hin jiru yoo basse nabbashin habiibii deemu. Awoo siif ni gisiisa bakka deemu deemu. ቆንጆ እማ ፍቅር፣ አረ ምንድን ነው ዝም የምትይው አንቺ? ኔትወርኩ ነው መሰለኝ ታውቂያለሽ፣ ምንም ድምፅሽ አይሰማምና። Fuudha yaantaloo innufu millaashii abbaa keetu qaba jedhan kilaashii. ሂሳቦን ለመሙላት አንድን ይጫኑ። Biyyoo nyaadhu. ቀሪ ሂሳቦን ለማወቅ ሁለትን ይጫኑ። Anoo beeka. የይለፍ ቃል ለመቀየር ሶስትን ይጫኑ። Siin darbin. የጠፋቦትን መስመር ለማዘጋት አራትን ይጫኑ። Cufami. የጥሪ ማዕከሉን ለማግኘት ዜሮን ይጫኑ። Zeeroo ta'i. ሲጨርሱ ስልኩን ይዝጉት። Hin cufu. Na wajjin bitte. Liqeeffadhaa, daldalaa, qotaa, albuuda baasaa, kaadhaa. Garuu deebistanii hin nyaatinaa. Deebistanii hin uffatinaa. Deebistanii mana ittiin hin ijaarratinaa. Deebisaa qusadhaa. Max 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 obboleessa yoo Max dura du'a. Abuutee Max maaltu godha ishee Max? Awwa ajaa'ibaati laamee maaskii dhiisee dhufa bara khafra mee akka seenu laallaa qoy. Aboo sumaaf gaarii bara. Aboo na jalaan deemini bakka birootiin deemaa deemna jala. Deemi na jalaan deemi. Aboo sumaaf gaarii. Deemi na jala. Aboo daabuu daabuu daabuu. Sagaraa seenuuf deemteef seete. Haa. Immigration abar. Maali? Deem maaksii uffadhu. Maaksii malee seenuun ta'u. Meen uma deemi mee deemtee deemtee maaskii uffadhu. Deem uffadhu maaksii. Aboo maaksii hoo hoo hoo. Max beeta. Kuma. Kuma maali? Kuma takka sii ta'a. Arshuudhaan kudhaan gurguruu jirtaa maal taate? Magaalaa haran qabdu. Dhibbaan sii kana naqan immigireeshinii tun deemu jira isaan irraa dhumtee. Kuma sii ta'a amma. Obboleessa hin qabdu? Ati reefu obboleessa qabdu qarshii 10n bitadhu jee yookaan sakara. 300 jiru. Boo maaliif qarsa hin taane? Sii taatu furachuu. Sii ta'uu baattu dhiisuu dandeessa. Boo. Dhufa dhufa dhufa. 800. Fuularra sin facaasin gaa kuma. Ayyee fayyaa kee eeggadhu. Hallayyaa gubbaa soo akka deemuu jiti dhakaa gurguddaa kana soo agaruu dhakaa gubbaa ejjetee hallayyaa keessa mucucaatee kufe. Mucucaatee kufe lafatti. No, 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 no. Anaaf si bineensi hin nyaatu. Abbaa Abarraa ana qaraan jedhee gooftaan dubbateera. Haadha Nagaasaa rakkina keenya gooftaan nurraa calaasa. Abbaa Guutaa hir'uu keenya hunda Waaqayyo nuu guuta. Haadha Siiwayyaa biyyi lafaa kun ofumaa nutti iyya. Abbaan iyyaa wanti Gabaabinni kanatti jaartii namaa fatti. Nama tokko tokko jira mana namaa waggaa dhaqee ija akkana goggodha. Jaartii namatti. Yaa ijaa. Yaa bara. Hantuuta. Raat. Ayyoo Harargee. Ayyoo Abdurazzaq. Ayyoo Abdu Jabbaar. Ta kabajaan sii kintaala. Ta namaanus kintaala. Warra firaashni ispoonjii ka sireen faamilii. Ka galaa bobbaan gabbiinaa ka hiraanni lukkuu. Lalli keena qabee nyaadhee dhuguu dadhabee. Hardi nirti. Eeni jirti ta meeqaaf fite? Tashanii. Meeqa? Qarshani gaa. Ajaja mikan naa godhu. 98. 98. 98 duwwaa jahatti aansi 98. Duwwaa jaha. Akuuzu billah. Duwwaa jaha reefu barreessite 98. 89. Rabbi si haa fuudhu. 98. Maa nama baartarree. Seeran naa ergaa yoo na ergitan. 98. 89. Rabbi si haa fuudhu. Maa wata baradhuudhaan ifirraa ijoollee hambaa kuntuuta. Sagal barreessi. Saddeetitti aansi. Sagal barreessee saddeetitti aansa. 98. 98. 75. 57. Shan duuba dhaansini shan asaansi eegasi torbetti aansi rabbi si haa fuudhu. 57. Namni nu jala guuttate. 57. 75. Rabbi si haa fuudhu. Namni si bira hin jiru 57. Namni akkam? 57 namni yoo si bira jiraate itti kenni si haa guutan. Nama irratti barreessaare. Jara dabba walitti dammaramaa tokkotu addanatti natti dhufe. Anoo sila giddiin deemaa kaballaa natti cufe. Dhiira immoo miti durba teellaa fuuldura sirba. Siimii mette. Narraan fudhattuu siimiin jedhe. Moobaayilichuma fudhateen taphattuu deemeette. Akkasaa soon kee immoo sheemiin jedhe. Silaa yoo lina waan taanu deemeette. Miniin jedhe. Unuffachuu dhiifneerra miiniitti. Maal turee naan. Kan unuffannee yaanu surreetti. Jedhe. Si dhibe miniitti. Eeyyeen jedhe. Maqaa gooftaanetti. Ol fuutee lafaan nooftaamin jedhe. Oh my God! Mitikkuun wallaggaatti deemtee dhufuun ishees akkasii gaaddiin jedhe. Maaloo haadha koo michicha akkam nama taphachiisaa itti galgalatu sa'aatii lama hin ta'in ciisaan jedhe. Erga dhalatee immoo hin argatee hin nyaanne jiisaa itti yeroo jireenya isaa ilaalan immoo si gaddisiisaan jedhe. Oh, akkanaa wajjin hin qoosu dhugaan namuma laalee waa maddisiisa jettan iyyuu ishee akkasii wajjin hin qoosu nan dhiisa. Xaroo leeqinni kufuun kottu hayee. Ayyee nin dhufa. Ayyee ayyee. Rafooni kaa. Zarruka zarrike zarrike zarrike. Amika amika. Akkami dhagee qabda fayyaa. Maali baddee hoo. Ajaa'iba. Liquman taheen. Awoo laaqana ajaa'ibaa si biratti uffaa. Xaroo leeqinni kufuun kottu hayee. Ayyee nin dhufa. Ayizarroo kuban qabdu akka manni keenya cabee lichini godhu jiran akka daleetuun qoomaa seente akka ummaan kee karra biyyaa kutte akka istoofni gubate kuban qabdu. Maali biyyi duubu rabbi sun. Beekaa akka bibii kiyya laaqana hin qabnu maal sibira deena haa hundi. Ayi maal na bira deessa? Andamee jira. Bakka zarroo hin jiru yoo basse hin rabbashin haa biyyi deemu. Haa siif ni gisiisa bakka deemu. Daawud Ibsaa hidhaa cabsee badee jedhan. Dargii harkaa namni bade isa malee an biraa jiraa jedhee gaafan gaafadhu an biraan agarre. Akkamitti bade namni kun kan jedhu nan gaafadhe. Daawud Ibsaa nama sagal wajjin summii nyaatee inni kophaa hafee jedhan. Jechuun deebitee laalta miti reeti. Hoo dubbiin akkana taate namummaan summii jara nyaachisee isa ta'innaa kan jedhu hin shakkita jechuudha ati. Aayoo Harargee. Aayyoo Abdurazzaq. Aayyoo Abdu Jabbaar. Ta kabajaan sii kintaala. Ta namaanus kintaala. Warra firaashni ispoonjii ka sireen faamilii. Ka galaa bobbaan gabbiinaa ka hiraanni lukkuu. Hai. Intal. Maalas. Eenyu? Haa ibsa. Intalati yaa bar intalti tun. Hii? Habiibtiin tiyya moo? Habiibtiidha siin jette. Haa mee itti maliis ibsaa keenya deemati. Kottu mee intalati. Koos deet. Koo. Koo mee koo gattaa gattaadha. Intal jettee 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 ammas gurbumaan bira dalagu bira dhayite. Hii? Waan akkasii beekaa. Takkaa umrii ta'e eegaan ani hunna biddeenuma kana waanuma bishingaa kana afuufeetiin si guddise. Nyaata naa fidi siin jiru naaf hin fiddi bikkaanan dhaabbadhu hin dhaabbatu bikkaanan dalagu tana hunna arra dhufteemi. Anaafuu takkaan dhufne arra isa jala deemaa dhufte. Tujjaara itti jala deemaa. Waa si gaafadhu. Waan akkam ilma kiyya. Aannan jechuun Ingiliffaan maali? Aannan jechuun Ingiliffatti moo? Ee. Milk jechuudha milk. Baduunoo. Baaduu? Ee. Aannan ga erga milkii ta'e baaduun ka minilik. Maal jechuudha kun? Een hin qama. Baatitti guyyaa meeqa ni qamaata? Guyyaa hunda ni qama. Guyyatti birrii meeqan bitatta? Guyyatti birrii 200. Erga jimaa qamoo eegalte amata meeqa geesse? Amata 20 takka qameetiin jira. Maallaqni ati jimaan qamaate baatitti qarshii 6000 amatatti 72,000 dhufa. Amata digdamman ati qamaate waliigala yoo walitti qabne qarshii. 1,440,000 ta'a. Hayyee duuba maaliree? Silaa maallaqa jimaa itti qamaatu kana hunda walitti qabatte baankitti amma ayisuusii jechuudha dalagaa ta'an jette tana bittaa bar. Duuba ati jimaan qamaa taaree? Hin qamoo. Mee ayisuusiin ati bitte? Awwalarraan kaanne. Kayasi! Kijiba! Waan ifiif itti fayyadamne namaan.